If tahi jiraadhu. Nama biraatiin if hin madaalin. Isaan adda, atiis adda. Rabbiin adda godhee si uume. Bifa kophaa, amala kophaatii fi dandeettii kophaatiin uumamte. If qofa tahi jiraadhu. Jireenya kee eenyuun wal hin madaalin. Aduun tunuu akka ji'aatii miti. Jiinanis akka aduutii miti. Lamaan isaaniitiifuu Rabbiin ifa addaa kenneef, hanga dandeettii isaanii qofa ibsan. Atis if qofa tahi jiraadhu. Namatti fakkaachuuf hin dhidhiitatin. Akkuma jirtutti bareedaa ta'uu kee mirkaneeffadhu. Hanga keetitti ni bareedda. Eenyullee sin gahu. Tasgabbaahii jiraadhu. Tasgabbaawaa ta'uu kee ammoo nama kamiifuu mirkaneessuuf hin yaalin yookaan hin rakkatin. Hojii teetirraa siif haa harkani malee. Akkuma fakkii keetii kana ta'e jiraadhu. Fuula lamaan hin deemin. Hedduu haasawuu irra hedduu dhaggeeffachuu filadhu. Bareedinni kee nama biraa hin fakkaatu waan ta'eef adda ta'uu keetiin hin qaanfatin. Isaanis akkasitti uumaman. Atis akkuma jirtu kanatti uumamte. Yeroo hunduma if ta'i. Amaloonni kee tokko tokko yoo si gammachiisuu baatee sitti toluu dhabe, amala san sirreeffachuuf yaali. Jireenya kee jiraachuuf hojjedhu. Nama hojjetu teessee hin taajjabin. Ati yeroo hunda ofuma ta'i. Akka nama biraa hin ta'in. Fakkeessuun takka takka humna ta'e si dadhabsiifti. Hanga dandeessu tattaafadhu. Jiraachuu kee addunyaa hundaaf mirkaneessi. Warra si qaqqabuuf yaaluuf hin jilbiiffatin. Bakka isaan itti quba sitti qabanitti laaftee if booda deebitee isaan hin gammachiisin. Nama gammachiisuuf jireenya ofii faallaa jiraachuurra kophummaatu wayyaadha. Akkuma jirtutti mul'adhu. Akkuma mul'attu san ta'i. Ijuma tee durattuu mee nama guddaa ta'i. Waan hojjettu irratti ofuma keetiif hamilee ofii kenni. Namarraa waan gaarii hin eeggatin. Nama gammachiisuuf of hin jijjiirin. Rabbi gammachiisuuf of jijjiiri. Jireenya kee jiraachuuf of jijjiiri malee. Akka isaan yaadan hin tahin. Eenyummaan keetiis hin dhoysin. Akka Rabbiin itti si uume kanatti hin qaanfatin. Nama biratti fakkaachuun nama biraatti fakkaachuun waan isaan harkatanii harkatte jechuu miti. Waan namni godheen godha jettee hin rakkatin. Jireenya mataa keetii jiraadhu. Yeroo hundaa'uu waa'ee keetirratti xiyyeeffadhu. Of ta'e jiraadhu. Haguuggii fuularra si jirtu kana ofirraa bani. Ofirraa bani, bitaaf mirga laali. Dachiin Rabbii tun bal'oodha. Namoota si xiqqeessuuf yaalan laaltee abdii muratin. Warri akka gaariitti si ilaalan ni jiran. Warri akka hamatti si ilaalanis ni jiran. Inumaa kan sin arkinis ni jiran. Akkuma ati jirtutti kan si argu ammoo Rabbii tokkicha qofa. Namni gaafa ta'e qabu gaafa si jaalatu faaroo qaxxamsa godhee samiin si qixxeessa. Gaafa ta'e hin qabne gaafa siin wal dhabe ammoo arrabaan si haxaa'ee dachii si dabarsa. Akka ofii barbaaddu tahi malee akka warri kaan barbaadan hin tahin. Akka ofiif barbaaddu tahi. Akkuma jirtu kanatti if tahi jiraadhu. Akka isaan barbaadanii fi akka isaan itti jiran hin tahin. Waan dhageessees hin dubbatin. Waan isaan je'anis hin dhagahin. If tahi. Yaada namaatiif hin dhimmamin. Rabbiin akka ati jirtutti ogummaadhaaf si uume. Akkuma gooftaan kee si uume fuula tokko tahi jiraadhu. Akka gooftaan kee itti si uume kanatti gammadi. Jireenya gammachuu jiraatta. Ofuma qofa ta'ime. Yeroo hundaa if ta'i. Akka nama kamiyyuu ta'uuf hin yaalin. Akka feetes taatu. Hanga feetes rakkattu. Waan barbaaddu hundallee dhabdu. Haala yerootii fi jecha namaatiin hin jijjiiramin. If tahi jiraadhu.